Mari'atoota ta'uu isaaniiti kan inni mul'isu. Ammas kan nu dhageenye ajajoonni Woboodhaa zooniilee garaa garaa Jinar ajaja olaanaa Abaa Woboo Jaal Marroo dabalatee itti aanaa ajaja olaanaa Abaa Woboo Jaal Gammachuu Abbooyee dabalatee ajaja Woboo zoonii giddu galeessaa Jaal Sanyii Nagaasaa dabalatee haala turee fi haala ammaa haala egeree irratti illee mari'attanii dhageenye. Ijoon keenya marii keenyaayyuu kana isa duraagaa seensumaaf akka namni waa hubatuuf kaafne Jaal Marroo Dirbaa Lammeessaa ajaja Abaa Woboo Olaanaa, mee mariin keessan ononaadhaa maalii? Kallattii maalii qabsoo bilisummaa Oromoo keessanii? Maal Oromoodhaan jettuu? Maal irratti mari'attanii? Kana irratti mee waan nuun jettan nuun jedhaa. Waluma duraa duuba ajajoota keenya kaanittis tarkaanfannaa. Jaal Marroo anaa dhufu. Ayyee fayyaa ta'ee egaa mariin keessi hedduunsaa marii hojii qabsoo bilisummaa Oromoo fi irri guddaansaa akkasuma naannooma walaanaatti hafu baay'inaan garuu haaluma amma bu'aa bahiitti anis jaallanis kaasaa turanitti akkasumas immoo gara fuuldura guddaan Oromoon dhaabni isaa bakka isa bu'ee qabsoo kallachummaan gaggeessaatii ture biyyatti gaafa deebi'u nuti akka walaalaa yerootti ejjennaa qabaannee barteetti hafnu waan baay'ee hin qabatamu ture. Kana keessaa inni guddaan abbootiin keenya hoogganoonni keenya wanti qabsoo harkaa qabani kana caalaa hin dandeenyu waan jedhutti himan. Isinis hin dandeessanii wanti ittiin dinagdee qabaatanitti qabsoo bilisummaa Oromoo kana fuulduratti tarkaanfachiisuu dandeessan hin jiru. Sun harka keenya jira. Nuti immoo galle irra kaa'edhu. Doorsisa gama dinagdeetiin doorsisuu tokko tullee ture. Hin himanne nuti. Jaallawwanii warri nuti yeroo sana walaasofne nuti xiqqoo mallee warri yeroo gabaabduuf illee taatu. Jaarolee keenya waliin qabsoo irra turre, dirree turre waan hantuus gaarii fardee jirta. Ijoollee sila ammoo har'a qabsootti baate. Daandii karaa nagaa qabsoo hin jiraani. Oromiyaa dhuunfachuuf dadhabde gara afaan warri gadoonfataa deemuutti qawwee fuute waggaa tokko waggaa lama hin turre. Wanni nuti hubachiisuu qabnu lubbuu galaannee wanti lubbuutii honii tokko iyyuu nama sodaachisu hin jiru. Seenaa irraa akka dhageenye qabsoo biyyoota adda addaa warra kophee isaanii nyaatee qabsaa'e kan dhageenye siitti nurratti hojjechuu seena akkasitti ejjennaa qabaadhaa muranna qabaadhaa jennee illee itti seenne waan kana. Akkasitti itti seenne osoo jirru mootummaan kuni mootummaa filaa otooni bana lubbisoonni kanaan dura Oromoo garroomsan jiraa seera ta'e kan jedhu kan fakkaatu. Masaraa mootummaa foonii Oromoo Oromiyaa urgaa osoo hin taane warra harma nurraa mure harka nurraa mure sanii dhalan qosti fiyyi hanqamaa eegoo ta'aa jiru sana warra kudhe lakkoofsi uummata Oromoo bara sanaa walakkaan kan hir'ise sana ani bara sana umuriin koo waajjiraa eeyyamee dhalattee isin waliin dhumaatii kana gaggeessinee bagasin immoo akkas goota jireenya yeroo itti foodduu yookaan siidaa. Masaraa keessatti aabee biyyi kufee achi itti haalee waan Oromoo miira isaa keessaa ittiin dammaqu gariin bara Haayile Sillaasee Oromoo ajjeefame lakkoofsaan ni beeka. Akkuma seenaattu abbootii keenya warra tures nutti himanirra bara dargiis akkasuma namoota nama jiichuuf jecha filanii filanii keessa ajjeesan lakkoofaan lakkaa'uu dandeenya. Garuma wayyaaniin dhaqqabee nama ajjeefame barattoota waliin turre illee dabalatee namoota bebbeekamoo jennee kufaan lakkaa'uu dandeenya. Bara kuni bara dheeraa warri karaa Haayilasillaasee kaasee darbii dabalatee irra wayyaaneetti oppiziyoonillee kan waliin eegantuu taatee turte sana keessatti duuti ilmaan Oromoo irra ga'e qubaan lakkaa'ama. Eenyu akka ta'e eessatti akka illee ni beekama. Bara oppiziyoon garuu eegantummaa jalaa dhiiga ilmaan Oromoon baasee booftaa taatee waggaa lama sadii keessatti ijoolleen Oromoo Oromiyaa keessatti miti ganda tokkotti ajjeefamtee. Kan wajjeefamtee awwaalcha dhabdee lagatti meeshaa lafaatiin maramee namni babbadaa ture lakkoofsi nama ganda tokko keessatti ture hanga warra mootummoota ammaa kana mootota ammaa kana dinga wagatte lakkoofni itti bahuu hin dandeenyu kan ganda tokko. Warri sun kan isaan ajjeesan nama guyyaa tokkotti Oromiyaa keessatti ganda tokkotti bahuu hin danda'u lakkoofsa. Namni masaraa mootummaa seenee warri harka harma nurraa mure suni baga goota bittee siidaa dhaabeenii suni ani illee dhugusan ta'a. Nama asxaasiitiin kufee Oromiyaa qabatetu Oromoo miira machii silaa bilisoomee suni sana keessaa nuu gammadde jechuudha. Kanarraa kan ka'e murannoon nuti kophee keenya illee waajjiree kanneen qabsoo gaggeessinaa jenne suni. Uummanni Oromoo abbootii keenya hoogganoota keenya kaleessaa waggaa 45-55 kan qabsoo keessa turtan akkamitti taataniitu